Soomana manni amantaa ortodoks tahuu labsitee hordoftoonni amantichaa duukaa bu'an keessaa soomni inni hangafaa fi guddaan sooma guyyaa kaleessaa eegalame kanadha. Waqtii soomaa kana soomawwan kanneen biroorraatti kan adda isa taasisu jira jedhu barsiisaa Indalibbuu Dhugumaa barsiisaa amantaa. Gooftaa keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos isatu tsoome. Amma tsoomii kan gannaa yoo jennu kan tsoomii duukaa bu'ootaa yoo jennu maqaadhuma maqaa isaaniitiin moggaasamee jira. Tsoomiin hundumtuu isa kana garuu kan tsoome gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Lammaffaa kan tsoomii warra kaan irra dasa taasisu guyyoottan dheeraatu keessa jira. Ji'a lama guutuu yookaan bultii 55 yeroo dheeraadha waan ta'eef kunis adda isa taasisaa jechuudha. Egaa tsoomii kan tsoomnu nutis silas gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni tsoome inni akka namaa cubbamaa ta'ee qulqullaa'uu barbaade otoo hin taane fakkeenyummaa nuuf dhiisuudhaaf jecha nuuf fakkeenya ta'uudhaaf tsoomee isinis akkuma kana tsoomaan hojjechuudhaaf jecha. Waan tsoomii nutti agarsiiseef nutis isaan nutti hime sana fudhannee kabajinee hojiirra oolchuun dirqama kiristaanummaa keenya waan ta'eef ni tsoomnaa jechuudha. Yesuus Kiristoosis sooma kana soometi kan jiru inumaahu soomawwan kanneen biraarraati kan adda isa taasisu Yesuus Kiristoos soomuusaati sooma faasikaadha kana jechuudha. Fakkeenyummaan Yesuus Kiristoos sooma kana soomuusaatiin hawaasa yookaan immoo hordoftoota amantichaatiif qabu maallaata? Fakkeenyummaan isaa maa inni yoo jenne inni guddaan wanti ajaa'iba ta'e kitaaba qulqulluu keessatti baranne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samii irraa gadi bu'ee haadha keenya durii maaram irraa dhalatee biyya lafaa kanarra yeroo deddeebi'u kan inni nu barsiise jecha qofaadhaan miti isa dubbate sana hojiirra oolchee nutti agarsiisuudhaan hojjinnidha jechuudha. Akkana godhaa yeroo nuun jedhu sagaleedhaan jechaan isa nu barsiise sana hojiirra oolchee waan nutti agarsiiseef nutis isa jechaan barannu sana sagalee qofaadhaan barannu sana. Dhaga'uu qofaa otoo hin taane dubbachuu qofaa otoo hin taane beekuu qofaa otoo hin taane isa beekni isa dhageenyeef isa dhageessisnu san hojiirra akka oolchinu waan nu ajajeef fakkeenyummaa kana fudhannee akka hojiirra oolchinuufidha. Dhalli namaa cubbuu fi xuraawummaarraa yoo qulqullaa'e eebba waaqa biraatii dhufuu ni argataa kan jedhanne barsiisaa Indalibbuun namni eebbifame jechuun ammoo biyyi eebbifamte jechuudhaas jedhu. Namni tokko yaada biyya lafaarraa adda ta'ee abboommii waaqayyoof seera waaqayyoo eegee otoo hin cabsiin sanaan adeema taanaan akkaataa sagalee waaqayyootti jiraata taanaan fedhii waaqayyoo hin kabaja hin eega taanaan cubbuu irraa of qulqulleessuudhaan adeema taanaan jaalalaan jiraata taanaan hin tsooma taanaan nama waaqayyooti. Nama waaqayyoo taanaan immoo bakka inni jiraatu bakka eebbaati. Maatiinsaa maatii eebbaati. Biyyisaa biyya eebbaati. Iyyuu'eel 2:15-19 ilaallee isin yoo tsoomiidhaan gara kootti deebitan qalbii keessan jijjiirrachuudhaan gara kootti deebitan biyya keessan biyya eebbaan taasisaa'edha. Dhaloota keessan dhaloota eebbaan taasisaa jedha. Diina isin irratti kaka'u isin irraan qaanessee hin deebisaa isin irraan cabsaa jedha. Akkasumas maasii keessan irratti qonnaa keessan irratti daldala keessan irratti diina isin irratti ka'u hawaannisa isin irratti duulu fuula isaa gara lixaa dugda isaa immoo gara baataasee isin irraan godaansisaa isin irraan deebisaa sana booda biyyi isin irra jiraattan lafti isin irra jiraattan kan eebbaa ta'a yoo nyaattan ni quuftu. Yoo uffattan isin irraa miidhagaa'edha. Rakkoolee amma kana mul'ataniif furmaanni waaqayyoo biraa kan argamu garaa soomaatii fi sagadaatiin kan jedhan barsiisaa Indalibbuun yeroon itti waaqatti dhiyaannu yeroo kamiyyuu caala amma ta'uudha qaba jedhu. Qalbii ofii fuula ofiis gara waaqayyootti deebisuudhaan tsoomiidhaan gara waaqayyootti jilbeenfachuun yoomiidha irra caalaa kan barbaachisu yoo jenne ammadha. Maaliif namni keenya waan xixiqqaadhaan otoo hin taane waan gurguddaadhaan otoo hin taane waan xixiqqaadhaan yeroonni garaagartummaa uumee ol dhiibutu mul'ata. Inni tokko isa tokko gara laafina tokko malee yeroonni ajjeesuudhaaf irratti qophaa'utu mul'ata. Hojiidhaanis iddoo adda addaatti mul'atee jira. Namni hedduu du'eera, dhiigi lola'eera, qabeenyarraa buqqa'eera, tamsa'eera, maatiin adda adda ta'eera, ijoolleen daa'immanni abbaaf haadha malee hafaniiru, haatiif abbaan ijoollee malee hafaniiru, firri firarraati adda ba'eera. Yeroo kana hin gaddinu taanaan yeroo kana hin boonyu taanaan dhugaadhumatti dhiifamanuuf baay'isi jennee tsoomiitiin gara waaqayyootiin deemnu taanaan yoom deebi'uu dandeenya. Irra caalaa dachaa dachaadhaan isa barreen gaddaa caalaa isa bara kaanii caalaa isa kanaan duraa caalaa amma barana kan gara waaqayyootti boo'u qabnu